Akka kokkolfanii miti baay'ee dhukkubsatti baay'ee rakkatti. Waaqa garuu danda'aadha irraa hin kanan amana. Hin xaxee. Baay'ee rakkisa baay'ee miidham baay'ee dhukkubsatti dugda kana dandeechee waliin jettu na dhukkubaa jetti yeroo baay'ee. Hin xaxamtee. Baay'ee dhukkubsatti. Eeyyuu baasee eeyyuu galcha. Baqa anirreen bukkee ishiin jiru abbaa warraa fi ijoolleen tokko tokko bukkeen jiran kan buusanii gashan korsiisan jechuudha lafa iddoo hirribatis ta'e iddoo teessumatis ta'e jechuudha. Paralyzed taatee nafte. Miilli kee hin deemaa dugdi kee hin hojjeta. Dhibee gosa sadii keessa jira. Tokko maasanii ishee irratti hiita guddaan argee. Lama spinal cord dugdi ishee kun guutuun hin hojjetu. Sadaffaa miilli ishee harki ishee kun paralyzed ta'e. Waaqayyo garuu har'a gidduun galanaan jedhe. Humna dhiiga Yesuusiin. Fire! Ibidda sirratti caaneera humna dhiiga Yesuusiin. Qabadhu dhugi. Kottu mee hin deemna wajjiniin kottu tokko lama sadii galata fidaa Waaqayyoof qaxxiri deeme duukaa fiiguudhaaf na duukaa tokko lama sadii galata fidaa Waaqayyoof ben. Abbaa manaa keedhaa Abbaa manaa kooti. Mucaanoo Mucaa kiyya. Ijoolleen tootuu mana irratti. Manatti boo'aa jirti. Manatti boo'aa jirti? Hin duute jedhanii? Hin duune fayyaa isheetu gale jedha Yesuus. Maqaan koo Dammee Shuumiin jedhama. Anani dhufe magaaluma kana keessa. Fincaan fincaa'uu hin danda'u, shintibeetii hin ba'u. Yaa Waaq na ajjeesi jedhee guyyaa Waaqa kadhus nan qaba. Ani waaqeffattuun ture. Guyyaa sadaffaa ani anuma dhibamtuudha, duutuudha, akimiin deema. Yoon mana yaalaa dhaqee dhibee hin qabdu jedhan. Nan gala, qarshiin koo achumatti dhuma, hin laffaa'a, hin fida, achumatti na yalaa dhuma. Dhibeen kee Rii jedhama. Foon si nyaata. Kanaafuu oodhu qoricha kana dhugi naan jedhan. Charchii kanan arge abjuudhanan. Dhugaa waaqaa lafa halkan ka'ee na gaafate. Si dhukkubaa? Eeyen. Maali? Hin beeku ani mucaa koo hoosifachuu dadhabe. Koottu charchii deemi naan jedhe. Tajaajilaan namni waaqaa Darajjeen yeroon ekka ga'e booda nama ciisa jiru san fidi jedhanii yoo fidu firaashidhaan na fidanii Ani dhugaa rabbii nan fayya sisseeni yooni fidanii asirra na goodhani sammuun koo akka ta'e ta'e Azaa amma yoon dhufee inni naa karatee akkatti garaa kana na qabu akka ibiddaa kanatti wanni ta'e na keechaa yaa'e na kaase akkanatti ol ani oduun as dhufuu baadhe dhugaa rabbii du'e waaqni kun an namaan goone hin jiru. Harka keessan walitti buusaatii Waaqayyoof galata dhiyeessaa.